Daataa fi WiFi malee AI ChatGPT fi Gemini caalaa gaaffii keessaniif deebii quubsaa ta'e kennuu danda'u dhufee jira jedhee kanaan dura viidiyoo armaan olii irratti hojjedheen ture. Namoonni isteeppii hunda hordoftanis AI kana bilbila keessan gubbaatti buufattanii jirtu. Namoonni muraasni garuu naaf hin galle waan jettaniif irra deebi'ee viidiyoo bal'aa ta'e isteeppii hunda hordofee haala gaarii ta'e isiniif qopheesseera. Please viidiyoo kana haga dhumaatti ilaala. Namoonni baay'een walakkaatti dhiisuudhaan isteeppiin jedhee hordofuu dhiisuudhaan kanaan dura AI kana buufanne har'a garuu breakdown godheen waan isinitti argisiisuuf viidiyoo kana haga dhumaatti ilaaluun hin raaffatina. PC gubbaattis kompiitara gubbaattis akkaataatti buufattan isinitti agarsiisa jechuudha. Haala kamiin akka lookaalii yookiin immoo daataa fi WiFi malee raangootaan hunda isaa PC keessan gubbaattis bilbila keessan gubbaatti isinitti agarsiisa. Waan isinirraa eegamu viidiyoo kana haga dhumaatti hordofuudha jechuudha. Kun PC kootidha. Maalan godha jechuudha. Telegiraamii koon seenaa. Telegiraamii kookaa descriptionii gubbaa isiniifan ka'a jechuudha. Comment booskuudhaa fi liinkii isaa isiniifan ka'a. Isaan kana lamaan warreen kana lamaanii buufattu jechuudha guys. Ollaammaa.com jedhu kana kilik godhaati buufadha. Telegiraamii kura jira. Ollaammaa.com kana kilik gootu jechuudha. Gaafa kilik gootan kanatti isin baasa. Ollaammaa.com kan jedhamu gaammaa furii jechuudha kuni. Maal gootu jechuudha iddoo daawunlood jettu kana kilik gochuudhaan buusu jechuudha. PC keessan gubbaatti download for Windows jettu kana kilik gootanii baantu jechuudha. Namoonni immoo maakii fayyadamtan maakii kanaan buusu jechuudha. Garuu namoonni Windows fayyadamtanii download for Windows jettu kana kilik gochuudhaan buusu jechuudha. Erga buustaniin booddee kun iddoo kanatti buusee hin jiraani. Kilik gootu jechuudha guys. Kilik gootu jechuudha. Iddoo kanatti buusee hin jiraani. Kilik gootanii baantu jechuudha. Egaa install gootu jechuudha guys. PC keessan gubbaatti install gootu jechuudha. Haga inni install godhee fixutti eegdu jechuudha. Gaafa inni install godhee ka'u achiin booda erga install ta'een booda hammas immoo dhuftanii jechuudha achuma telegiraamii koo jira LM studio jettu kana kilik gootu jechuudha guys. Erga ollaammaan kun bu'een booda dhuftanii LM studio jettu kana kilik gootu jechuudha. Locally as gubbaatti launch gootu waan ta'eef jechuudha. Kanan sin baasa jechuudha. Run AI models locally jettu kana as gubbaatti run gootu jechuudha. AI modelii kana gaammaa forii kana jechuudha. As gubbaatti locally run goona jechuudha. Download for Windows jettu kana kilik gootu jechuudha guys. Gaafa kilik gootan isiniif bu'a jechuudha. Isiniif bu'a jechuudha. Kun amma bu'aa jira jechuudha. Meegaabaaytii 500 fi 79 dha. Buusu jechuudha kana. Amma inni isiniif bu'uutti eegdu jechuudha guys. Erga buustaniin booda kun kana fakkaata. Open file jettu kana kilik gootanii bantu jechuudha. Namoonni PC fayyadamtan open file jettu kana kilik gootanii bantu jechuudha. Kilik godhaa bana. Raan gochaa jira. Setup isaa agree gootu jechuudha. Only for me jettu kana kilik godhaa. Kanaan booddee next gootu jechuudha. Kanaan booddee next gootu. Kanaan booda install gootu jechuudha. Install gootu jechuudha kanaan booddee. Akkuma argitan kunoo PC koorratti install ta'e jira kunoo. LM studio kuni PC koorratti install ta'e jira kunoo la. Kanaaf kilik godheen bana jechuudha. Nu chat jettu kana kilik gootu jechuudha. Gaafa haaraa bantan kanatti sin baasa jechuudha. Kanaan booddee pick model jettu kana kilik gootu jechuudha. Pick model jettu kana kilik gootu jechuudha. Gaafa gootanii gaammaa 4 tuubii jettu kana kilik gootu jechuudha. Gaammaa 4 kun gaammaa 4 dha. GB isaa GB 18 jechuudha. Almost GB 18 qaba jechuudha gaammaa 4 kun. Gaammaa 3 garuu gaammaa 4 irratti xiqqaadha jechuudha. Gaammaa 3 meegaabaaytii 500 wayitii. Gaammaa 4 kun garuu PC keessan gubbaatti locally jechuudha. Raan gochuudhaaf GB 18 jechuudha. Load jettu kana kilik gootu jechuudha. Load model jettu kana kilik gootu jechuudha. Akkuma agartan load gochaa jira jechuudha kunoo. Gaammaa 4 kuni load gochaa jira jechuudha kunoo.
erga xiqqoo ishee eegdaniin booddee haala kanaan load godhee xumura jechuudha. Okay, amma almost load jira jechuudha kunoo. So iddoo kanatti wanta barbaadan gaafatu jechuudha. Okay, dursa garuu wifi kana jechuudha. Wifi argitan kana off godha jechuudha guys. Wifi kana off godha dursa jechuudha. So kana off gootu jechuudha guys. Okay, may ilaalame kanni locally hojjetu. Amma kuno wifi sin qabu, data sin qabu jechuudha. PC ko duwwaa jechuudha amma kuno. Iddoo kanatti gaaffii barbaadne mee gaafannu. What is artificial intelligence mean? Click gootu jechuudha. So xiqqoo ishee eegdu. Okay, let us break down what is artificial intelligence mean. Okay, kunika akkuma agartan ka data sin qabu, wifi sin qabu jechuudha guys. Yoo barbaadan amma dhuftanii explain machine learning. Egaa waa'ee artificial intelligence video hojjedheen ture. Okay, full course jechuudha. Full course artificial intelligence, why machine learning, why deep learning, why neural network jechuudha. Guutummaa YouTube ko argatu jechuudha. Okay, let us dive into machine learning. Okay, why machine learning haala argitan kanaan. Okay, why machine learning haala argitan kanaan daataan qabu, wifi qabu jechuudha. Why machine learning ibsaa jira jechuudha kunoo guys. So egaa haala argitan kanaan wanta barbaadan gaafachuu dandeessu jechuudha. Okay, kunika waan addaati guys. Kana ka Telegram korraa fudhadha lamaan saayyuu. Okay, LM studios ta'ee akkasumallee ollamma.comis Telegram korraa saniif kaa'een jira. Achi gubbaa seenuudhaan jechuudha fudhatu jechuudha. Yoo barbaadan immoo faayila jechuudha. Faayila imeejiidhaa fi kunoo faayilaa fi imeejii jechuudha itti galchuu dandeessu jechuudha. Okay, kitaaba gurguddaas ta'ee imeejii jechuudha itti galchuudhaan kitaaba kana ibsu jechuu dandeessu jechuudha. Keessumaa barattoonni aad gochuudhaan wanta barbaadan naaf ibsii jechuu dandeessu jechuudha. That's it. Gaadura hojjedheen ture amma mooskii detailii gallee akkasatti buufatame alaallu. Secure VPN isheetu kana click gochuu jechuudha guys. Guys, VPN kuni secure VPN jedhamti. Okay, click gochuu jechuudha. Amma connect jira jechuudha. Okay, connect argateen booda maal gochuu jechuudha. Mee Telegram ko seenaati Google AI gallery isheetu kana click gochuu jechuudha. Anama buuseen jira waan ta'eef ila. Anama buuseen jira waan ta'eef open godheen pana jechuudha. Kos buuseen jira waan ta'eef jechuudha. Okay, buuseen jira waan ta'eef. VPN kana osoo connect godhanii appiin kun guys siniif hojjetu jechuudha. Bu'uu hin danda'u jechuudha. Itoophiyaa keessatti kan hojjennee fi restrict jira jechuudha guys. Dirqama VPN ammaa sana connect gochuun dirqama jechuudha guys. Okay, yaa chaatti kana click gootu jechuudha. Gaafa click gootanii gamma 4 E2 jira, gamma 4 E4 jira. So isaan kana keessaa fakkeenyaa fi gamma 4 E2 kana buusuudhaa fi GB nu barbaachisu 2.5 dha jechuudha. GB 2.5 bilbila keessan gubbaarraa qabaachuu qabdu guys. Kana buusuudhaaf jechuudha intarneetii ga'aa qabaachuu qabdu jechuudha. Lamaan isaayyuu buuseen jira ammaani. Lamaan isaayyuu buuseen jira laa. Okay, gamma 4 E4 kana already buuseen jira waan ta'eef taayitii kana click godheen pana jechuudha. So gaafa bantanii kanatti sin baasa jechuudha guys. Okay, inshaallah gochaa jira. Iddoo kan dhuftanii wanta barbaadan fakkeenyaaf dursa jechuudha daataa koo off godha jechuudha. Akkuma agartanii daataan koo on ta'ee jira. Okay, so data kana off godha jechuudha amma. Agartanii daataan koo off ta'ee jira jechuudha. Akkuma agartan wifi koos hin jiru jechuudha. Wifi koos off ta'ee jira jechuudha. Okay, daataan koos wifi koos off ta'ee jira jechuudha. So maal direen gaafadhaa? What is gamma 4 AI mean? AI
mean and how does the work godheen bana jechuudha. So akkuma agartan ka daataa hin qabu wifi hin qabu jechuudha guys. Akkuma agartaniin kuno maal jedhe I am Gamma 4 large language model. Okay, I am Gamma 4 large language model developed by Google DeepMind. Akkuma agartan ka guys wifi hin qabu data hin qabu jechuudha. Okay, so Gamma 4 AI is a family of large language model. Okay, in simple terms, it is highly advanced computer program designed to understand, process, and generate human-like text. Agartani Gamma 4 E2B kuni Gamma 4 E4B kana gadi jechuudha. Okay, isa gadi. Videoon kun immoo hedduu baraka ga'uu fi like share godhaa guys. Okay, like share godhaa.